Dhaabbattoota fi dhaggeeffattoota hordoftoota Prime Media, Prime Log akkam jirtu. Kun maree keenya kan torbanii kan Afaan Oromooti. Irraa sadii taanee dhiyaanneerraa anaa Toleeraa Bayyanaa, Wilbeek Kanaadaa, Abboo Nageessoo Dubee Baaseeraati, Siyaatil Waashingtan USA irraa. Akkasuma immoo adda biraanee keenya Waashingtan DC biyya Ameerikaa, magaalaa guddittii biyya Ameerikaa irraa akkuma yeroo hundumaa dhiyaattee jirti. Daawwattoota keenya wajjin baga deebinee walagarra jenna. Isinis obboloota koo, waayillan koo baga deebinee walagarra isiniin jedha. Hayyee, baga torban nagaa turre, nagaa walitti deebiin. Hayyee galatooma, baga wal arginu. Tole, yeroo hundumaa egaa akkuma yeroo hundumaa jennu adda biraan isirraa jalqabna. Bakka ati jirtu irra egaa waan nibu dubbiin inni bu'u alaabaa kana madubbisu dubbii wayii dhaga'ama. Mee daasboraan keessan kun maalirra jira? Inni kan Itoophiyaa maqaa dhaatus, inni kan Oromoo maqaa dhaatus, walumaa galatti daqiiqa sadii gidduutti mee cuunfite maal dhiyeessuu dandeessa? Maaltu jira? Hayyee, galatoomii. Egaa daasboraan naannoo Waashingtan DC jiru biyyoo kana gabaa warri gareen Itoophiyaa leellisu garuu keessatti immoo haala warra faannoo deeggaru kantu naannoo kana walgeeffaa gogodhataa, hiriira nagaafaa gogodhataa. Waliigalaa wanti isaan dubbatanis dhiyeessanis hunduu jibbiinsa hundeensa Oromoo fi Oromiyaa irra jirudha. Maaliif isaan mootummaa nama bulchaa jiru mootummaa OHDD jedhu waan baay'ee waan sirnaan wal qabate waan seeraan wal qabate osoo hin taane haasaan isaanii hunduu jibbiinsa hagam Oromoo fi Oromummaa irraa fi Oromiyaa irraa qaban kan agarsiisudha. Sirna dhablummaan isaan kaasan kan Oromiyaa keessatti yeroo olaantummaan seeraa kabajamuudhaaf mootummaan tarkaanfii fudhatus sirriidha. Amma reefu mootummaa argaa'ee jedhu ammamoo warra faannoo keessattuu warra diddaa mootummaa qaban isaaninanii sadarkaan isaaniin kaa'u sadarkaa woboo Oromiyaa keessa jiru yookiin warri mootummaa shanii jedhanii naannaaf faannoo fi isaan walma qixxee warri didan jechuudha. Isaan kana garuu inni kan woboo yookiin inni kan shanii baduu qaba. Inni kan isaanii garuu haga mootummaan naannoo Oromiyaa keessattuu hidhattoonni naannoo hiikkatanitti isaan hiikkachuun qaban kan jedhu sadarkaa sanaan wal qixxeessanii dubbatuu fa'aa ol ulaa kaasuu fa'aa jira. Akkuma beekamu qaamonni murtaa'an maqaa Itoophiyaatiin fi alaabaa Itoophiyaa jalatti chucho'anii yeroo hundaa kavariin isaanii yookiin kan isaan bobaa jala keewwatan jibbiinsi guddaan kan Oromooti. Garuummoo maqaa Itoophiyaatiin chocho'u isaaniif akkaataa haasaa isaaniitti Oromoon sabni bal'aa kun lafa bal'aarra kan qubate kun akka laalcha isaaniitti Itoophiyaa miti. Kanaaf dogongorummaan warra deemaa jiran kanatu gadijjuu kanaa hiriiras godhatee walgees godhatee shubbisaarra jira. Karaa biraati immoo namoonni Itoophiyaa dhuguma deeggaran jechuudha. Keessattuu ambaasaddara haaraa muudamee dhufe wajjiniin walgayii, wal beekumsaa akkamitti akka ambaasaddarri kun kan agammaa uummataaf hojjete, biyyaaf hojjete dinqisiifatanii kabajaan akkatti isaan simatan gaafan argu baay'ee na gammachiisa. Warri dhugaa dhufa dhugaatti duwwaa jiru. Kanaachitti akka fakkeenyatti kan hin kaasaa jiru wanti nan hubadhe uummanni inni siyaasa duukaa deemu yoomiyyuu jibbiinsa sanyii yookiin waama tokko siyaasa kanaa qabatee deema. Uummanni ni naga, uummanni Itoophiyaa ni bal'aa garuu keessattuu diddiyyuu kana waa'ee eebban deemaa jira. Ijoolleetu eebbifama. Bakka deemutti uummanni siyaasa keessatti fuulleen dhufne maqaa Itoophiyaatiinis maqaa sabaatiinis warri dhufne ijoollee isaanii yeroo eebbifaman aadaa godina hundaa kan Itoophiyaa barsiisanii ijoollee asitti dhalattee guddatte agarsiisa aadaa fa'aa gochuu waan isaan godhan gaafan argu edaa Itoophiyaan kan jirtu uummata keessa isa nagaa keessa warri Itoophiyaa jedhanii arrabaan dubbatanii akka dhugaatti Itoophiyummaan beeknee waliigalaa uummanni Itoophiyaa kan bal'inaan kan miidiyaarra hin baane kan mootummaa kana deeggarus biyyittiin akka nagaa godhattu kan deeggarus uummata bal'aa ta'uusaa kana baay'ee hubadhe. Kanumaananii waa'ee waca Oromoo keessa jiru moo akkuma beektanii siyaasni Oromoo diddiyyuu kana xiqqooshii ho'a argateera. Ho'i inni argate keessattuu yeroo gareen tokko balaaleffatu kan siyaasni Oromoo ho'a kan fakkaatu
kuni mal fakkaata isa jedhu mee garuma keessanittan deebisa. Tolega, waa'ee wanni kana gaa wan jara kanaa gaa yeroo dhuma afaanuma isaan beekanii ni dubbachuu nu wayya. Koppii keenya afaan Oromoo irratti waan atama jette waa'ee fannoo deeggarsa isaanonni godhanii naannoo DCT yayya'an kanas afaan Amaariffaatiin dubbanna. Mee gara keetiin dabarsa gaa maal nurraa barbaaddate immoo gama keetiin. Hayyee egaa si keessattuu ati gaazexeessaa dha gaa duukaa buutaa siyaasa Oromoo keessattuu diyaasporaanii. Yeroo tokko tokko baay'ee hodhaa akka eelee sibiilaatti yeroo tokko tokko hin qabbanaa walii gala hubannoo nan argadhee diyaasporaan waan ofiisaatii karoorfatee talaqee qabsoo Oromoo keessatti itti milkaa'ee jedhu kan hin argeen jiru waanuma biyyaa ka'e irratti fi waan biyyaa dhufu irratti kan inni deeggarsas kennuu hiriiras bahuu wacis godhu. Mee asirratti ati maal hubatte? Mee siyaasumti diyaasporaan siyaasni diyaasporaan Oromoo inni fayyaa qabu inni nagaa inni mana taa'u jechuu koo miti. Warri miidiyaarra jiran warri inni siyaasaa kana nu laallata jedhan beektota of godhan kuni mee garamitti deemaa jiru maalirra jiru ati maal hubatte? Mee marsaarra. Gaariidha. Waan kana argitee afurri atmosfeeriin qilleensi bubbeen siyaasaa Oromoo amma garatti bubbisu tokko xiqqoo giddu galeessa qabatee ture. Amma garuu calalaa jira jechaadha. Bakkuma lamatti gurguddaa lamatti gargar ba'ee jira. Isa keessaa inni guddaan Itoophiyaa keessatti qabsoo karaa nagaa duwwaatu barbaachisa. Mootummaan akka jirutti ta'ee mootummaa kanaa wajjin walfalmii karaa nagaa godhamee siyaasa biyya sanaa akka ittiin fooyyessuu qabna. Biyya wal waraansa irra jirtu keessatti waraansa kan biraatti dabaluun nurra hin jiraatu kan jedhuun kan ka'eera. Egaa politikaa Oromoo keessatti yeroo hundumaa yeroo kaafnu namoota murtaa'eedha. Amma argitee politikaa Oromoo yeroo jennu namoota murtaa'etu maqaa dhaama. Duris ammas kanuma jira. Isaan keessaa egaa torban darbe kan Jawaar kaafnee turre innillee amma tuurii jalqabeera. Yeroo waraabbii kanarra jirrutti inni gara Awurooppaa jira. Gara Jarman, gara Faransaay deemee uummata argee jira. Uummata hojii wal argee jira. Yeroo kana keessatti egaa maalii argaa jirra? Jarman kana keessa fakkeenyaafi Oromoo baay'eetu jira. Lakkoofsaan baay'eetu jira. Lakkoofsa guddaatu jira. Jarman Awurooppaa keessaa isaanii tokkoffaa natti fakkaata. San booda Norweey fa'aa waan akkas akkasiiti. Jarman keessatti baay'ee jira. UK caalaayyuu Jarman keessa jiru. Isaan kanarraa maal argitaa? Garmi guutuun yeroo nama kana simatanii argeen jira. Waan inni haasa'e hundumatti waa'ee waraanaatu nu baasa. Waraana deeggaraa maaloo kan jiru tokkoyyuu haasa'u hin agarre. Akka jaarsaattis gorsa akka nama guddaa tokkoottis akka nama siyaasaa tokkoottis gorsaa ture. Jireenya hawaasummaatiin iyyuu maal fakkaachuu akka qabu hawaasni Oromoo biyya alaa jiru maal fakkaachuu akka qabu gorsaa ture. Qabsoonni biyya keessaa karaa nagaa duwwaadhaan ta'uun akka irra jiraatus gorsaa ture. Mootummaan immoo qabsoo karaa nagaa jedhamu kana keessatti mootummaan Itoophiyaa immoo qooda arba leenca biti beeki. Leenci xiqqoodha. Qooda arba akka qabu mootummaan. Kanaaf mootummaa wajjin haasa'uunis dirqama. Mootummaa wajjin haasa'uutti malee dirqama fiduun wanni kan biraa fiduun akka hin danda'amne. Eventuwaa dhuma irratti garuu federeeshinii sabdaneessaa uummannoonni Itoophiyaa guutuun Itoophiyaan biyya koo jedhanii walqixxummaadhaan biyya isaan keessa jiraatanii. Oromiyaa badhaatee fi Itoophiyaa immoo sabaaf sablammoota hammatti hundumaa ijaaruu irraan raawwata. Goolabama qabsoon keenya kan jedhuun lafa kaa'echaa dha. Kan irratti egaa namoonni harka walitti rukutaa turanii baay'ee gammachuu ibsaa turan. Maaliin arga kanarraa? Jarreen kun yeroo murtaa'e duraa warreenuma kana booda nagaan hin hojjetu jedhanii hiriira ba'aa turanii. Kana booda qawwee mareen hin baasu jedhanii warra qawweedhaan Oromiyaa keessa lolla jedhan kana deeggiraa turanii
jarren jamma kalese wal gairatti asa jwar kana da gefa tan jecha wanta namma kale jwar kalese dubbe wana aramit wan wogota didemishan darbe bolencho rajal kabe sarka gaditi yo kana mon nuyu nuy matan kenyo promote goda turre waye makarana gati waye ma nagaran wale jina saudan dawu wal bira wal falmidan dawu wal falmigo chunin danda makan jero ichara so malna ubachi sasuni namoni namo deggeran tokko waama nigede tu ugara jeru ratti thai of lalu dandawu namara jirat yona misun kele si buses kele butamo yona misun ibidde si buses ibidde butamo lakki me sitrogogore wantinu ettede mugun ibidda jete isa tu himu kabda kan jeru ofe ganna gaba dokoni yada sa kana akanni tibe mu kana deggira nan deggira kanam tokkoti baye buwa ka bo mata oromoti fi ka baja gudda ka bo mata oromoti fi yadan ni jeru kana baye deggira gama kana mu kana yaddesu ummanni kuni yo of ta e lakki innati jittukun kana tuddugo gora kana sirira jede tay fal mudanda alata kan jeru tokko si yaddesa malif wan tan ni dubbati dubbu wa wan ni dubbati ko khafi arka wala dirugutu e mai ni wanti di dubbati wanta haranin turre wanta irone ira dab di dubbata matre e ammo e ga kilensi politiki chamo e la faka batajira ke setu groundi karana ga kanjiru kapso karana ga jiru furatajira ichara e nikani gama kani ni mo kun kana gama kani mo na war mormon ni mojiru inni abiyitu ergate bilsiginna kambrate dufe abiyo duwal ergia sai dili gode dili da manai da dibe amas dili da biye bakirna nenu go sajira kanjira ni mo namota gurgudda te jettu chara gurguddannu ti jennu ga academically namota professor jedamani academically sinjira politically mit igale academically namota wanni jettu namota university be be kamo ke sabarsi sata ani wajjata ta ani ga famu garu mo social media rabane sbani mo ke julli warra asan tu jiru namakana argitete konami wan kare se jede le degate to asa jeto kodura jela ma jeja adura o to yero wa juar mahammad banai da jiru juar mahammad free juar mahammad balle sa to komale ida me juar mahammad kapsa oromo ti ilmo oromo ti kapso juar mahammad in tu kuni kapso oromo jam sure ni warma dubatan tu araga ga juar mahammad nagara jeno ma tetina ga jere ni bitam tu je tu jel kaman tu jiru gama kana kana fi gama lamani nu confusion u majiru we jarra kasi kuni atabdina gajira mai dena mi riba da bajiram namu garen to kodo garen kun garuti koda mai ni akanu badetti ke satu silati gafte ta wai wo boyo kan motu man shane jere boda sanu arkadi bake sa torbata mi shan shifta da jere gana sani yu kan dugati bae wari oromia je ka ture suni wanni kana diaspora kana ra warga ta turan jecha karanto kitinnu malengir to kanjerun do asporanga di bewa abu safi turecha misanu raga bo warram mare rajirani do ari wanni tan kana inni sakka kapso kana sabbata ikaten be nelle rodi sabbata ikachu jal kabetti inni modu fe karana gaire nu jala je ka jira o manni kana bodo ori nu tin kenu kanjeru yaddo kabu afano aba sane kanjeru cha so targetin na mota kana duguma umata romoti mantu satun dein garen ko yokana te kisara kanjeru yaddo kabu gama laman kana giddutti bubbisaji raga debrane gara diaspora ti chara gara fodurati motrimne wal magala qabso oromoti fimmo kubwa mali kama mi ta mali kama kanjirummo discussioni ke zatti tanne ita saudande haye asuman garma annage satandarba malifi nage sanga qabso karanaga biyake satti qabsaye garummo diaspora kanatti serodu fu inni akkanama baayinan qabsaawanni ala biyayro dufani addabli sumarumotti makamu inni sanalle isetti sumakarana gasani kesatu ofisi support group jare achiratto jecho sambeka karma nagate chuda ega atyamma deme yanin karana gaje abukuni furata margati karana ga calqaba kan irra dagenye fi hojjecha ture balale facchama ture aba kafao ture samboda obolincho latan nis karanaga kanagar etiopima kanese jedutti hojjechu da calqabani da bakesatti samboda fudata manarganne garu dumaratti akkuma argine bara kumala mafudasaddet
yeroji jiram ni kun ufu finchila dida gabruma kesatu Addis Ababa master plan jere ne yadat wan kana kan dubbate engineer takala uma achita e biya gafa inni dubbatu sanan qabsom finense umaratti ga karuma naga sanan finchilani jijiram motumma dufera hata u yero kana kani diaspora ngargarira karaddadatini garu gargar sagude male tokofa abba agenda hunde sani miti lamma fumot umurasi kanitti ango sargate ango danis bulchajir waruma biye kesadi ega turti ke biya kesa gafalaltu hala diaspora silalteta siyasa karanaga kesa jirta hoddo fairta walitti cunvute to diaspora kuni malitti milkaha yo mal gud isawiya inni karanaga jiu akkamitti sakaranaga kana jebi sudanda isa astae kesattu ofisati kesatti bidde kesattu to nargamin yero hunda karaw qawwe maleje alli oromo akkamana berumsa deema nifkan qawwen binne qawwen jechun du'i ajjesi jechuna qawwe hidachi socchu kana arginera kan mana berumsa jaarudaf dandi jaarudaf fundraisingi jalabu ani qafsaawni warro finjadan kun yero san godani nargine namajjesu fi yero ati achistu inni kani sinajjesa ati sinajjesta kesetti oromo mat walajjesachuda warra kanas walitti qabde gafalaltu me siyasni diaspora oromo kesettu illitin politika oromo kuni malu maratti milkaina argate jetta hagamma turti hagamma jirun Google atomi abde khane yal qabara wonnan dubbat wonnani kontin to pa mention go ifadu wadu bachu fi mutanu makiyara yo dubbat bara high school bara to bara kena university le gare gare jar qaba yero era af qabso jechu dandin qabso yo kanto of tan qabso tarsimo qabso kayet amu ka ambeku fi tan arge qabso hidanno mani fi mutanno le rat fakkena dargi worri dargi kufise worri ihadik igafa dargi kufistu qaweda lolte qabso hidanno tin jisite arite achi motu majarate isa arge mutannon kiye tokko isa kana kanafu qabso jechun qabson gosti qabso yohane mo tarsimon qabso ka ambe kuto qabso hidanno tre rodera ammo idem sakessa ka borri parti siyasa me galmaye mal jukuni numa jirtira garu argumentin yero baaye ufatu worri kuni worri aweda nango qabate worri humna nango qabate tolanu di saytani yadina kana fu qabson karan qabso sibi qabso yanno qoma kaje dukun baye ti woni je dafre garu dubarra mutanno qabson naga kuni ta party system akka party mormituti galmani godan qofa donte in qabso nan violent ta hokkara kan qabne ka woni akajiru dubarra man hita ke satti kitaba gandi fa dubise kitabota bralle dubise gafa Mandela falle long walk to freedom kitabota Gandhi satyagraha kana kana gafa dubise argu oho okay ada asilleni optionin bra injira nama milkesu le hindanda qabso ummata milkesu hindanda wanje ubanno fu etu aso atinduba wonni gara qabso hidanno tinjiru yero sanikru suni hoggansi qabso hidanno attatan qabso hidanno su itgegge famatur itti enna worra hoggana ture fi kessa garigari le wolin haasa wan turef karansun hala sanin guddolle mijataamiti hoggansi sallen ciminan irra egu hin qabu kanafu qabso karana gaya kanatti yo qabsawan qabso karana gaya kana movementi addaddati len de garani socchile addaddati de garani akkama biyota addaddati civil right movement jedamu kanan jijjirama fiduunin danda motumma le jijjiruunin danda ma ado hin jijjirelle motumma da ka reformi fiduunin danda ba izo galmi qabso keeti motumma jijjiru qofa ta'uun danda yero gari
seera mootummaa tokko hojmaata mootummaa tokko jijjiirsisuun galma qabsoo godhattee deemuu danda'e. Galmi qabsoo yeroo hunda wanni ta'uu qofa hin danda'u. Amma gugurdaan amma namni hedduun kan ittiin wal qabsiisu galmi qabsoo tokko fakkeenyaaf biyya fi danda'e ta'u independent state ijaarrachuu warri galma godhatu jira. Sanii mooti biyyuma tokko keessatti mootummaa jijjiiruu galma godhachuu danda'anii. Sanii mooti mootummaa jijjiiruu adoon ta'e mootummaa san irrattuu dhiibbaa godhanii poolisii yookaan imaammata isaa tokko jijjiirsisuun galma qabsoo ta'uu danda'a. Galma saniif tarsiimoon qabsoo ati filattu ammoo qabsoo karaa nagayaa filatuu dandeetta. Hokkara malee qabsoo hidhannoo kan hokkaraa filatuu dandeenya. Kabiraallee walmakaallee filatuu dandeenya. Amma asirra gizee hedduu nami keenya kan wal qabsiisu qabsoo indipeendansii kan jedhamu san hidhannoo wal qabsiisu. Baay'isee dirqamamu indipeendansiif qabsaa'aa jettee karaa nagayaatiin qabsaa'uu hin dandeenye. Gaandiin fa'a indipeendansii ingilizii hindirraa ari'uudhaaf hindirraa ingilizii gita bittaa san jijjiiruudhaaf karaa nagayaatti fayyadamee hokkara malee fayyadamee jijjiirsa. Muuvmentii akkasiitiin jijjiirsa. It's possible jechuudha. Kanaafuu Oromiyaa akkas indipeendantii godhuu fedhaa akka jetteellee yoo sochootu feete karaa nagayaallee saniif qabsaa'uu hin dandeessa. Baay'ee hin dhorkamu. Galmaa'uu danda'a warra akkasii sagantaa akkasiitiin galmaa'uu hin danda'ama baay'ee paartii. Because heerri mootummaatu already recognize godhe akka amma jirutti jechuudha. Akka amma jirutti heerri mootummaatu waan san mirga san kennee jira jechuudha. Aga fotto quutitti. So karaa nagayaallee godhamuu hin danda'ama. Dirqamaa miti qawween. So an akkuma walii galaatitti waa'ee akka galmaallee Itoophiyaa keessatti Itoophiyaa demokiraatessuudha. Bilisummaa jechuun demokiraasii jechuudha. Bilisummaa uummataa jechuudha. Bilisummaa uummata. Uummata tokko bilisoome kan jennu yoo sirni dimokiraasii diriira bilisoome jechuudha uummata. Because mirga yaada fi ibsachuu, mirga walga'uu, mirga waan adda addaa, mirgooti kun deebi'anii fi jennaan uummati tokko bilisoomee jedhama. Kan uummata. Bilisummaan gosa adda addaa. Bilisummaa lafaati jira. Lafaa fi kophaa baasanii biyya biraa godhachuun sun bilisummaa biraati independence jedhamu. Freedomiin immoo asitti uummataati. Sovereignty uummataa yookaan ammoo bilisummaa uummataa kan jennu. Sirna dimokiraasii diriirsuudha. Sirna dimokiraasii san Itoophiyaa keessatti uummata Oromoo sirna dimokiraasiitiin mirga isaan malu argatee jiraatuu hin danda'a kan jedhu akka galmaatiif galma qabsoo kiyyaa ture. Alammeessoo tarsiimoo qabsoo ammoo karaa nagayaa hokkara malee because wanni hokkaraan deemu qabsoon hokkaraan deemu kun yeroo hedduu nama hedduu ijjeesuu qabda. Si keessallee nama hedduu du'a. Qabeenyi si hin badaa. Lubbuun namaa kumaatamaan wareegamteellee gaafa amma gizee hedduu galma kan godhatan mootummaa jijjiiranii gaafa angoo dhufanullee mal isaanillee abbaa irree ta'anii warri biraa ammoo isaanirra fincilee ammoo loli biraatti fuufachuu. So wanni kun kisaaraa guddaa biyyarraan geessisti. Sirna dimokiraasiillee biyyaa hin fiddu mee fakkeenuma wayyaanuma kaleessaa fudhadha. Wayyaaneen dargiirra gaafa deemtu nama 20,000 nurraa du'e jettee natti fakkaate qabsoo san keessatti. Kuma jaatama jedhu? Gaafa dargii lolan. Kuma jaatamii shan wareeganiiti angoo qabatan. Uummata keennattu nu moohee yookaan ijoollee teennattu angoo nu qabate jedhee haa caqqisu malee uummanni Tigraay bilisummaa hin argan. Hin bilisoomne uummanni Tigraay. Namni gariin akka waan uummatti Tigraay bilisoomeeti taasisa. Uummatti Tigraay hin bilisoomu. Isaan keessa garuu dhaabni maqaa saba saniitiin ijaarame angoo qabate nama wadhakkaa miliyoonaa haa ta'u, 200,000 haa ta'u, 500,000 haa ta'u duroomee wasaamateera jiraachuu danda'e. Uummanni Tigraay gabrummaa TPLF jala ture gaafasiin mirga dubbachuu, mirga yaada fi ibsachuutu hin qabu. Mirga hiriira bahuu hin qabu. Faayidaa adda addaatiin uummata kana ukkaamsanii. Egaa ukkaamsisi beeki cunqursamuun beeki kan sabi biraa dhaabni saba biraa yookaan wanniin saba biraa irraa si cunqursanus keetis cunqursuma. Garuu oppressedi ture uummanni Tigraay. Kabilisoome uummata Tigraayiti. Namni gariin amma TPLF achi keessa dargii loltee angoo qabatu waan uummanni Tigraay bilisoome isa hin bilisoome. Akkuma uummata Itoophiyaa ukkaanfame uummata Itoophiyaa caalaa ukkaanfameera. Garuu maal deeggaraa baay'ee jarri achi waan qabduuf. Beezii isaanii abdiidha. Boru isinii dabarti. Bakka mootani. Dokumentarii adda addaa isin uummata jagna, uummata addaati. Maani? Maqaa kanaan uummanni Tigraay waggaa 27 wayiillee garbummaa keessa ture
Zuri lama fa angora bu ani jenar amalle zuri marsalam meso ya amal ummata kanadu amma ummati sani amalle ummati tu amma marsalam meso kunille woni sabumma awanjir tuf akka sabati tugurda kenna tuqame malikenna tuqame worra kenna amma mucala ibama jirta wanjir olola tu of afa ifidi worra ummati ala sanin amma marsabra de mal umman nisun himbili somne bilisomu jechun akka gurmu way tokko saba biraratti yookiin biyyaratti olaantummaa argatuun ummata bilisoomuu jechuun miti. Sanii miti warri lafa fi Itoophiyaarra adda baaseyyuu hin bilisoomne isaanu. Gaafa qabsaawwan san akka Singaapoorii ta'een akka biyya Taayiwaanii waa hedduu akka waa bakka wanti hunduu jijjiirame biyya addaa ta'anuutitti wareegama kaffalaa turanii biyyi sun garuu haga durii gadi ta'e. Hiyyummaa takka hin jirre keessa galte. Ukkaamsaa takka hin jirre biyyi biraallee asuma sudanii kibbaallee laaluu dandeenya. Wareegama guddaa kaffalanii bara dheeraa qabsaa'anii tuwanni jedhan achiin duuba garuu walitti gara galanii rakkoo cimaa keessa galan hin bilisoomne warri sun bilisoomuu ha'ummataa isiniin jedha. Independansii lafa argatuu danda'a. Independansii lafa argatuun garuu bilisummaas diinagdeenis nama hin guddistu. Amma abdii kennuu dandeenya. Waan akka waan wanni adda tokko dhufuutiin itti kennuu dandeenya. Garuu dhugoomsuu hin dandeenyu. Namni waa beeku garuu har'arra dhaabatee tuun ilaala. Har'arra dhaabatee waa waggaa 20, waa waggaa 30, waa waggaa 40 dhufuu danda'u dursee beeka jechuun warri waa beeku. Therefore, teenna kanallee waan gariigarii fireenii qabuu qabna inni haga feetellee namni sitta duulu, haga feetellee namni si hubatuu dhabu turee bulee hin arga jennee fireenii qabaa wanni turreef kana. Ideemsa xiqqoo karaarra godhu jira. Irra caalaa kenna kun wanni ani pointiin dhumaa amma namni hedduun amma walirra duulu kun ka obbo Jawaar ka jette keessa karaa nagayaa irratti akka uummati cichu gara nagayaatitti akka wal dhufu gorsuun isaa anaaf akka malee waan gaariidha gorsa gaariidha. Uummati keenya wal fixuurra wal ajjeesuurra karaa qabsoollee. Waan godhullee mormii godhullee karaa nagayaa qofaan gochuun nuufi bu'aa guddaa qaba. At least wal ajjeesuurraa wal fixuurraa namni gariin lakkii waliin ajjeesu uummataa moti wal ajjeese kan jedhu jira. Oromiyaa keessa obboleessa ajjeeseera. Ilmi abbaa ajjeeseera. Ilmi abbaa ofii ajjeese. Ebelu deeggartaa jedhee ajjeeseera. Namni ka bilxiginnaa jechuun akka waa Oromoon ta'iniiti amma wanni godhuun deemuu fedhe. Kuni gowwummaa hamaa namni tokko dhaaba sanii kun dhaaba kana jedhee obboleessa garii isaanii firii isaanii tu irraa ajjeefameera. Garii kana jechuun uummataaf homaa yaaduu dhabuu yoo ta'e malee Oromiyaa keessa akka namni wal fixu jiru ifa. Garuu amma namoonni garaagaraa kan waan kana dubbatan kan isaan himanu qaama mootummaa keessaa qaami tokko fakkeenyaaf mana namaa gubee viidiyoo waraabee kan gadhiisu jira. I don't know namni waan. Yakka hojjetuu fi waraabee gadhiisu hin beeku ani ergama maaliitiif akka godhamu hin beeku isa san kun warri mootummaan kun waan mana kana nama jiru kun diinaa kun maaliidha akka jedhu callaa isii san teestii jeneraalisii waan takkaattii san fuudhanii ze hool godhanii itti deemu. Mootummaan tokko sirriidha sirna demokiraasii sirriitti demokiraatawaa ta'us dhabuus mala. Garuu isa san. Uummata akkamiin irra qabsaa'uu qaba? Tarsiimoo akkamiin irra wal? Isa isaanii irra qabsaa'uudhaaf namni wal fixuu qaba? Nama mootummaa deeggaru warri mootummaa mormu warra mootummaa deeggaru fixuudhaan innis mana irra gubuudhaan innis ijjeesuudhaan kun yoo ijjeefame namni tokko mootummaa deeggara jedhamee yoo ijjeefame kun diinatti ijjeefame jedhamee lola waliiniitii mootii jedhamuu qaba? Warri akkana jedhu jiru. Warri akkana jedhu kun garuu. Ergama dhaqanii immoo akka waan warri biraa warri TPLF Oromoo ta'eetiin isaan waliin hasaasaa oolanii isaan waliin bulanii ergaa achii fudhatanii ammoo dhufan jechuudha. Laali kakeenna wal ijjeessutti dhaga'amu. Yookaan obboleessa fi asitti irra duulee achi immoo dhaqaa onni ta'a jechuudha. So sun obboleessa ta'ee fi ka obboleessa isaa ka dhiiga isaa tiruun isaa diina ta'eetiif jechuudha. Wanni siyaasa callaa kun gowwummaa guddaa beekumsa dhabuudha. Nama uummata fi wal haa lolu siyaasaan adda haa ta'u haa cunqursu haa si miidhu
nama afa wolikam nama enumma wolikam nama ada wolikam ka midam isasimi ka midam ke isami wan hunda kadan tawol wolikam dundina ette ka ammo kale le wogadi dami torba wan innu jete be ka guya to ko ammo ma dan tawor mo fakenna fin finnerat yollen oromo afan isitin wogadi dami torba yombara amma baratu jettimi kasa tun gamman ne to kawan wonni si gammachi sisan gammachi ne wolin abatte woli tagaragal te woli tadulun e mudataychu so kun dogongora gudda gababuma haye galatom ega siyasbi litonni okimbektonni robot af bekna warjedani yoroba ega wan fallata e yorosan hojjetani dala du majira amma sittu majira tolera magareke tandufa yoroba yamma kanilla la jiru wan yero nanno waggato kofwayi kana kesatti jechada diaspora illi tamaskan oromo kesattu aba abao kesawrijrani fi kafao kesawrijrani wan walutu wan fakacha turen tikositan si ga karumo to kottinga maddayro yoruba wa aba kesatti skara garuma tu jira amanti kesatti skara garuma tu jira wasa kesatti skara garuma tu jira kayo sanirat wali galani fi okiraka tokko mu fakkatan walde garu fakkatan kayo sanitu yonde garu ba eyu gafa isan yada tokko fi degger so wali injira chu sani gafa largu akka dubarti robo to kottinan gammad tijju kanamo wan sunimo anka tokichuman mo wan gedibu eto walirratti debi amerika amalay amalaka kun amalli naman isu amalli ftulluni godanu jedu warikenya amala isa walbalali fannasanatti wan debi an fakkata biyeke setti garu yirodubatan ke setti war kafawo yirodubatani akka walin jiran jarmaya oromo kanojinin akkasitti adubatu diaspora ke setti garu wan sana amma ke setti biju kana akka wan ciccite wayin arga jira amalli kuni yomuma guddanna akka diaspora biye guddete kesetti yadan parti garagara kesejiraachu dan irsaf neetinu naga wolin jiraatu wan ba energina ka akka mi garu kan kenya kun yomuma guddata adebrane waya bawo ka fawo kana buuro masarra yo foratti jarri wol balale facchu dan bega yal kabu masarra mali fi inni tokko inni kan yo jabate na balle sele wan sodatu fi rakkinni guddan jiru mali anatu badada anatu iddo dabada bale yo kam tay ummata ko di fi buwan du fakan jiru na mayadu baye na bigitu du gan jiru biyenu gurgudda ke tajiranu ke settiyu partilena dadda walcigadun walmormun waldurada bachununu majira garo anatu chaala biye godi fujeta anatu chaala policy babareda biye kana afqaba anatu biye kana guddisu danda kanjir Trump yu make America great again jede igale Trump yu filame biye wanni kana gidatti inu majira wangu waltumsun garu akabiti jira ju dandaa waltumsun nigeram hukumatan sayu malde chu ega waltumsite malif to kontatu ega waltumsu echun kapsona de tiyirtu sirrida innan koti sirrida wantinu addadenu godu injiru tifufi yanten gargara tifufati na gargari yechu de ega te malifum no romo facatu yel kabayu walubachu da moyote ani karana gandema azimo karaga wiyode mte tiduran nabaddu amma buwanu matakodi fte tetis jabaddu ani karana gamma gala ke tata e parlamenti motuma ke tata e sararka dadda oji motuma ojeta yon qapsae azimo karawan nita yidi walubanna walquba walqamna ju wanbirati isaan kun keessa ba'anii tu keessattu adda biraan yaada ta'ote gaafa kongiresii kafaawo godhate irratti dubbanneerra. Ibsa jennoo fakkaate tokko bakka bu'aa abaawo jedhanii namni dhufee dubbisee ture. Tokko isaanii hojjenna kan jedhu namni immoo waltajjii sana gaggeessu immoo
abaa wajjin kana booda nuyi lama miti tokko wal taanee wajjin kan jedhu kaasanii turan. Kun maal fida egaa confusionii fida. Eega tokko taate eega wal biranna yaada wal wajjin hojjenna jette paartii lamuun barbaachisu humna Oromoo facaasu qabeenyaa Oromoo qisaasu yergo nama biiroo lama qabu. Waan adda addaatii wanni iddoo lama sadii qabu jechaa dha. Qabeenyaa qisaasu qabeenyaan jirreeyyuu qisaasu ta'a tokko ta'uu hin danda'amu. Garuu dhuguma kaayyoon isaanii sagantaan siyaasaa isaanii wal dhuguu danda'a wal fudhachuu danda'a ture miti akkan hubadhutti jechaa dha akkan beekutti. Amma gaa utuu kana ta'e utuu hubannoo wal hubannoo kafaa'oon karaa nagaa deema jedhee inni abaa'oo deeggaru abaa'oon immoo abaa'oo jenna shanee jennu shaneen immoo karaa waraanaan deema jedhee lachuu walii beeknee walii wajjin deemna jedhee hubannaa sanaan dhufe ta'e arra arrabni kun hin dhufu. Arra maa inni akkamittiin nagaa qofatu nu baase jettaa jedhaniitu nama itti aanaa durataa kafaa'oo ta'e. Jawaariin kasa isaa himataa jiru. Kaayyoonumti amma obbo Nageessaan akka gaariitti nu ibsee ture jechaadha. Qabsoo karaa nagaa jedhame suniyyuu qabsoo hidhannoo maleeti. Kafaa'oon mataan isaa irratti ijaarame. Kafaa'oon mataan isaa poolitikaa karaa nagaa hidhannoo malee kan geggeessudha. Namni itti aanaa durataa dhaaba sanaa ta'u tokko waa'ee nagaa haasa'uun akkamittiin nama biratti fudhatama dhabsiisuu ta'uu danda'a kan jedhu hubannoo duraati. Tokko taanee irra waggaa jedhanii warri abaa'oo yookaan shaneen kun maal fudhatu beektaa? Rakkinni guddaan isaan qaban. Tokko ta'uu jechuun isaan ta'uudha. Oromoon tokko ta'uu qaba, tokko ta'ee qabsaa'uu qaba yeroo jedhanii kottuutii shanee na wajjin ta'ii, abaa'oo na wajjin ta'ii siin jedhu malee tokkummaan inni negoshiyeetii godhanii, kompiroomaayizii godhanii gara gidduutti dhufnee anis kana dhiisaatis kana dhiisimee waliin hojjenna kan jedhu isaan bira hin jiru. Tokko ta'uun isaan ta'uudha. Rakkinni kun gara. Gaafa kafaa'oon lakkii isinis jabaadhaa warri loltanis dhuguma humna mootummaa irree isinitti jabaatee mirga keessattu dabalee qabsoo karaa nagaatiin warri dadhabne iyyuu hin dhabne kana booda abdiin hin jiru filmaata dhabdanii bosonatti galtanii kanaaf jabaadhaa gaafa isaan jiran isaan onu ta'anii jedhan kafaa'oon hin jiru kana booda shanee ta'anii roobaa'u ta'anii jiru fudhatan. Hubannaa akkasiitu namootaan taphata. Arra isa gaagaafa itti gaafatamaan yookaan hoogganni olaanaan kafaa'u tokko gadi bahee waa'ee karaa nagaa haasa'u akkamitti karaa nagaa haasoftaa abiyyii wajjin wal agarteettaa sanaa wajjin wal guuteettaa bitamteetta kan jedhu kan dhufuu hin danda'u jechaadha. Isa kanatu Oromoo keessatti rakkina qaba. Yoom guddaan nannate jette gaaffii bareedaa. Akkamitti toleeraan abaa'o ta'ee biraaniin kafaa'o taatee Nageessaan badhaadhina ta'ee teenyee akka Oromootti Oromoodhaaf kan baasu kana inni falammii nagaa qabu, falammii fayyaalessa ta'e akkamitti waliin falmuu dandeenya kan jedhu namitti cinqamu hin jiru. By the way, waa'ee kanaa Jawaar dubbateera. Jawaariin namooti baay'een amma hin shakku. Arraba ta'uu godhatee, gadi jedhee, arraba laafifatee, kaayyoo duubaatu duuba jiraa. Ani kaayyoo duubaa sana hin beekan. Yeroo ammaatti garuu haala poolitikaa Oromoo eelee sibiilaa irra taa'ee wal waadaa jiru kana qabbaneessuu keessatti. Hubannaa alagaan inni bakka isla jettee argite OHDD jechuun OHDD Oromoodha. Opiniyoon Oromoodha barra. Bulcha jedhee yeroo inni sirratti ka'u keessatti. Yeroo addunyaan guutuun Oromootu bulcha jedhee sirratti ka'u kana keessatti ati dura dhaabbattee waraana kan labsuun qaaniidha yeroo jedhamu kana keessatti lakkii isa malee hin ta'u jechuun rakkisa guddaadha. Kanaafi kana kun immoo ganarraa dhufa beeki. Nageessaan sila waan bareedaa tokko kaasee ture. Gaafa qabsoo waa'ee qabsoo kanaa qorachuu irra ka'u filmaati biraanuu hin jiru qabsoo hidhannoo malee kan jedhu tureera. Booda garuu waa dudubbisee gaafa nu badhu akkan sana dubbisu immoo wanti godhe immoo qabsoo hidhannooti warri geggeessan suni ga'umsa isaaniitu nama amansiisu dadhabee. Ga'umsa dhabuu hoogganaa adda bilisummaa Oromoota amma kana hundumaa kan laaqaa jiru. Dandeettii fi ga'umsa dhaaba sanaan wal gitu. Dhaabi sun deeggarsa qaba. No doubt. Deeggarsa qaba. Kaayyoon adda bilisummaa Oromoo dhuguma akka namooti kaan jiranii nama qaluudhaan, nama ajjeesuudhaan, biyya kutuudhaan miti.
amma foto kuti jad amma foto kuti amma foto kuti kan jero kuni yohi jibane Ethiopia ke se wali jiraatu ni danda mode amma foto kuti dem na da male boro makane foto kuna kan jero jiro addebe so moromo ke se cha kayon samo oromo angom suda oromo Ethiopia to oromo lagate oromo ni Ethiopia lagate oromo na ko oromo ta ko be gochu da kana hida chi suda oromo ni nanno saati afan saati ni o bulchu den dawo sa jere jere kan jeru male addebe so ma oromo kayon sa binen san to river o ganni sa binen san to river namota garu gafa kana gae gaum si aba mukana garbini suma tige dram muamun compromise gochun kalisero gogore to rechun duwa iga namota kasitif me maltu do gogorame bak kamiti do gogore akamiti sirresun malivre wannati qabdu ummata centeringe ummata yoda why get is yadde sawte garu na badde suru fa itte mati rondu ma olola ratta fu barba we do ayu dure ramte durata ramte itiga tama malo malo deme malla tamalla ta ramte teisir ma jollenu ma wajin toisir ma namotu ma sarka gadi wajin teisena ma matta wote o ganumman kees gaum sada bunam kana tu jira e kuni addabina o ganota addabilu summa oromotu qabso oromo kana boresse chapse kanaba ka veditti bibitti la malef optioni biratte muulatu nami amma youtube jiru amma yuhuno sammo karatte mitina gandubata maydani namondu gurguddan wonni kana ta jiru kanafi tokkumman abao of kafao tokkumma walubanno walubannera digale walubannera sin kabaja karake de sin kabaja anisi mo karaka nande majirani walubanno yote male tokkumma wonti jira munjir tokkumma ni mawlti de balamu kanat akakitnu baddane antira haye galatom selaska tokumani jarmian tokko calqamu sa ya nisa tokko yodi sete emale yadumte itikam sa dem sisa to garagaragati te efi tokko ta ujere to serni tin jarmian sun kayo tin ke injijira bini tokko ta yeyanne garu kesatu yero fincil yero motumman Ethiopia fi choro kesoni warri kaba sunga fa lola kesajrani wanuma tokuta ani motumman to balale fatan fakka aro wan bare duna yale tifte break osin kudame baye unde kan sikane su tokumati shi sanatu tokumma sanjidan sanatu tokumma abiyi balle su ture balise sani ilma sani digale ilmi kenya tunu arginu atta vittina minu unkitte na minu fakkato atta vitt prime ministeri ta kottumalo tigire sakalesa siarine sana kairono romi siari dogogora ture kottu tirano buzi atta vittina minu fakkato prime ministeri ta Ethiopia ke te kajeru tokuma ishe kijiba digale tokuma ishe kijiba kana ani wani ta ani oyane wajina wali galu tu rawarra gantu kana jira wante vi namande kizinje chivanjere sorry te hufte anyways ega sila kanini nagesoni nagaisani ra kanini bat farbade devi kotona kanini isakana radarbit milka inafqa wan diaspora nguni wan hojetu kesatte chuda ega anis diaspora da nuhundu diaspora tane qabso bilisumaro moyenne de garaturre hojechaturre garu umarratti wanti nuti timilkof ninjiru anakkattan furadde timilkof ninja da eye umanne kenya nibiya milkaira isantu qabso fincila calqabe akaduwa calqabani muhataniru biyuma kesa kae parlamadu mabiya kesa kae achuma cafirra kae warunti yerosa na cafeturani kandubbi ijo ukase engineer takala umati kana samma ministera ta e biye bulcha jiru isuma isaniti milkani runjeda de milkain ti diaspora kun yomu ma research lokani mo qwanno ngodame hagamma kara wal akada batis amnis of qorate dandina gamma rede ne kuni kana kanan galmanan gesisne e inni illiti of injedus yomu ma of qintale tuma research paper ba etujetama garu kan diaspora kan irratti ega barumsa guddatu jira yero motuma kesatu motuma hara kan kinjijira makana tufachu dani yero magababa kesatti dandi cufani si malenis gai milkofne
na waligala halumti diasporaan kuni qabso oromo keessatti bu'aanin buuse kaninni mo itti milkaahe maalif mo milkaahu abne isa jedhu kana beektotaa fi profeesaroonni nuti qabnu kan keessattu siyaasa oromo keessatti xinxala kennan kuni of evaluate gochuu maalif dadhaban bona geessa mee imuma diaspora kanarratti yada diaspora kuni bu'a maali buuse keessattu diaspora warri qabsaa'ota warri elitoota isa jedhudha si yaadachiisuu fi saneenit mee gara mootummaa biyyaatti deemna. Gaafii ati duraan kaaste akkasi kallattiin gaafii kan hin deebisne gara biraatti dabree gara diyaasporaatti yoo deebine jenne qaraa diyaasporaan maal godhuu danda'a maal godhuu hin dandeenye. Diyaasporaan akka bilisa baasaatiitti ilaalamaa tureera yeroo dheeraa keessattuu siyaasa Oromoo keessatti eegii 1992-1993 eegaa bilisummaa Oromoo biyyarraa. Mootummaan biyya keessaa ari'een duuba namni kun hedduun warri hoggansa jedhamu biyya alaatiif baqatee therefore namni gara biyya alaa ilaalaa turee jira. Diyaasporaan akka waan bilisa baasaa wayiitiitti bilisa baasee yookaan bifa qabsaawaa namni hedduun biyya alaa yoo dhufe jireenna ifii jiraata. Namoota muraasattu siyaasa achirratti yaada kennuu fi waan akka miidiyaarra godhu yookiin yoo wanni ta'e jiraate hiriira fa'aa babbaruuwwan akkasii jiraata malee irra caalaa jireenya fi jiraata garuu haalli uummati itti ilaalaa ture akka bilisa baasaa wayiitiitti ilaalaa tureera. So garuu akkuma addunyaatittu gaheen diyaasporaa maali jechuun namni biyya ofiitii ba'ee biyya biraa jiraatu gaheen isaa maali siyaasa biyya keessa ba'ee keessa gaheen isaa maal waan jedhuu fi diyaasporaan keenya immoo maal fakkaata waan jedhu irratti qoodu ba'e. Diyaasporaan biyya keenya amma fakkeenyaaf diyaasporaan Itoophiyaa akka waliigalaatti addunyaa irratti mileena lama jedha. Mileena lama uummata mileena lama jirutti Itoophiyaa ala jiraata. Uummata mileena lamaa san keessaa gara mileena tokko North America kana jiraata jedhamee yaadama. Diyaasporaan namni diyaasporaa ta'ee biyya alaa jiraatu diyaasporaan kun hundi isaatii moti aktiiviin namni politikaa irratti hirmaatu. Aktiiviin maybe 10% yookiin 5% achillee gadi. Namootuma muraasattu yaada fi ibsatuudhaan miidiyaarra wa'onni jedhuudhaan wal ijaareellee waa buusee siyaasa Itoophiyaa irratti dhiibbaa uumuudhaaf watattaaffata malee paasiif ka ta'e kaawumaa waan siyaasa san jireenna ofii qofa maatii fi qofa gargaaree jireenna fi asii fooyyeffatee ilmaan ofii guddifatee maatii fi warra fi. Yookaan waan diinagdee qofarratti kan hirmaatu baay'eedha. Harki baay'een akkas waanuma achitti ta'aa jiruyyuu kan quban qabne baay'eedha. Namni akkasii baay'ee jira. Garuu namooti muraati immoo political active ka ta'anii, vocal ka ta'anii ni jiru. Amma wanni guddoon waan ati reefu dubbatte keessa wannan irratti waliin galle tokko maal milkoofnee jirra moo milkoofne ka jedhu hin milkoofne waan jedhu jette. Ani akka kiyyatti waan milkoofne qabna akka diyaasporaati. Sochii goone san keessaa waan milkoofne qabna. Garuu qarumaayyuu hangi keenya hagami, gaheen keenya hagami waan jedhu dursa beekuun baay'ee barbaachisa. Yoo dursa isa beekte milkoofne irra moo hin milkoofne ka jedhu. Asirratti egaa meeshaarmentiin ani ittiin ulaagaan ittiin milkaa'ina ibsuu qabsaa'an diyaasporaa akka qabsaa'ee fi akka hawwee sanatti galee biyya bulchuu danda'uu isa jedhu irratti ani milkiin koo kana. Kanneen ani itti majarii godhu kan keemmoo kan biraa ta'uu danda'a akka kan godhaa'ee kan beeku. Qarumaayyuu rooliin diyaasporaa hagam deema kan jedhu san irratti amma garaagarummaa. Ani gizee biyya tana dhufu qara wanni na qunname dhufee diqqumaam inni OMN yeroo san banama ka carraa. Ani immoo bakka yuunivarsiitii silaa wanni argadhe bakka kolleejii dhaqu san irraa asaalamii faayil godhe yeroo qaba ture OMN irratti deemee wanni kennaa tolumaan jedhu. Siyaasa kana waa xiinxaluu waan immoo seera biyya sanirraa waan beeku waan haala biyya keessattillee hirmaannaa qaba waan tureef achirratti gumaachaa ture. Achiin duuba nu'u akkas godhaa jirru biyya keessaa 2014 amboorratti hiriirri ijoolleen hiriira jalqabe. Yaadatti feete naannoo ji'a Apriil or Meeyii kana Meeyii irratti yeroo sanitti biyyarraa wanti akkanaa ta'aa jira.
asicat isu income ni je community Oromo dah. Akak cara bohasan Hussein itu re director community kat re. Betta ummat ke nak ni wal abe siasa wal lule adam badejra. Walitayu hinduhu. Me ummat kami ti amma darga gota wai wal si khabai. Eh agak jolle kutani. We will be ya ame galgala wai wal sinek. Hin hasufne amma lali diasporan akastae biya ummat biya bilisa basu san yada san isa. Ummat biya turakko fi beka. Gafi gafatu qabulle ummata biyattu beka diaspora wonu goddu dandu tokko bekumsa omisha yaada kennu danda mutanno qaburra wa asibarate ha ta'u mutanno bekumsa qabusan media dan ummata barsisu hindanda tokko lameso wa achitti ummata irage sagale qaba e afani lebe ka barate re dame wa yaadamu addunya afimu hindanda sagale ummata sani ta'u hindanda e karabirati ni qabso achigegge famusani abso ummatusun aka abso geggesusan biluso mukan aka abso geggesusan moatu financially de garu hindanda so role in diaspora supportive amale diaspora daba siyasa jarate asigale biye sanirram motu manta kanannu calta ka ati aka role in diaspora supportive te e ati kanafrate kate nuti moanif toleran kan kapsatu re o gaggesa generala taneti garagaruma ke yasratti kanati achi biliso doran achi chamse finne qabate isinle injifan ongalu akastur yai understand ardalle worra kasiya du baqe worri arda qams qarshi kuma kuma qawena battei demani jedu kuni gafa injifanno achi finne ragala garani qabatanu asiro pila dambu ani sanille ministeru ma qodachu wala kasiya du dande hiddun isani kasture gafa da rasina ga amisa kasture ka qabenna gurgurate jirana sanu gabarra bade haye kanaf amma tina ga ilalchum ti kaumsi kenya ati gahen diaspora de garsada de gasasanaratti milkahe jira isajeduda kanati jettu animo ango jan qabanne fi ifajin kenya milkin tanen jeda mek anifa tesirat taqamnu tolerati maljit because he at this and in see daqiqa tokona genni tole ani wani kana jede fi mani to kofa qabso ero sangegge famerratti qabso sani sagalete enet irira baudani want out resan social media ratti campaign wala daddago den diaspora iba umer sagale amma resolution ero sambaya ture sagale oromo what did it is oromo dakka sabati takka bekam godunu wonni gudda tokko jede amana sangonerra financially resource dan one san kara addat inde garre sigale because golin akakiyet solidarity yada ero sanu solidarity to the oromo movement solidarity to oromo student makai tikenine so chatur so solidarity sangodudan qabson qero sun lafattin banne amalal yo enutu ango qabate kayedu elalte garen atifet wanin qabatni fi badera qabson sun jedu dan garo worre raqabsaatu raka ango raku fugonera de garsinu gonechu wan sani contribute go era lammeso ammo qabson sun at least echu motuma erosa wonni jede ni gone qabso qe erosani sabake narra yo leni qabsoni worri wonni jede worri qarani nu laini ke narra jiratu abu male worri sungar ango aka fugoner achindu ba qajel fatu worra san aka fenet wonni jedu biran abanne ittisenne wonne suuf karam banature asirat nuttu duran ittiqopaye hanqinake namale yod aballe qoppe fanne dabota birak road map san nuttu hin qoppe simale worra san kufisu fi worri birak fu adde tanam milkonne rakana gumachine ra akamil kitilalay haye Eh, naga fatte tawni ade brani. Malik kidawal tamiyat. Wani bonage sanjere ranti wani retwali galuka ba. Garu koda kennu fi murtesa ta wadadd. Dogo gori guddango amte jwar brati chegana. Jwar brati cha jwar bolesa ke nyonega. Numa asirratti ifama jaltolera. Ifa jalatande. Well, ani jawarin kapso ke setim beku gati de evi anamma kanisi gafa ejru gahumsa nu ke setu kapsaoni addebilisuma oromo ilalcha gumacha kenna turefi
wanti ta irratti ani akka abat stay akka qabso gocha turretti gatinnuti ogganumma te song abanne fi milkin qamnu ifajin kenya akkasuma bishan ta e hafenjera nagesanimmo lakki selayusini halittisini karorfattani supportive rodi amale selayu kaum gochikesani yu yannikesani yu srimiti kanafigi ati milkof ne jetta garu milkof ne ra ati yada kenya laman kanaratti kanke ho malida gafi oh wonderful inni baye bareda la misese sadarbe summa romota un kenya qabso kun akanni tirate asgawo yero do sana gayira bar tirate tirachu vi demo nadad dema du fe 91 21 ragay qaba samboda mo training qaba me takaturte mo tikko tirachu yel qabe ture survive godera abawno waro jendete yu makata tin biye ke setti nama hiduda fi mesha te yero yane biratti wiyanin maka abawoti ni daldalata barata wojeta namota baratan unduma maka abawoti lafafun she ise wana bawo adde site wana bawo adde site fakka at the same time garu mal bonani advertise godan yero sam maka bawoti na kaddirani abalo bawota e malo advertise godan jirocha so an wantan sal fito komale rakkina wanito komale why abawo ratoni taw abawon dammakinta ummata oromo ammarage sadar kam ummati oromo rage abawon contribution gudda godera tok gavan abawti development gavan abadballi abawta e kube barsise acci mo daballe biye bakke kanata e unde ela abawsa unde abasa unde fama samiti diaspora specific to diaspora okay yentru fanjira gava biye ka bakke kanadufne nugom saturani warra smaraturan nugom saturan for sure nugom saturani nuagom sinu male imbenna qabsotina jiraato abawon jiraa jiram to kanjeruni supporti godator malin mo malbenna na branen akkano fi ko dibe gotti ango kan organ benna garu maqaw matana lidin qabson jil qabam tisoni ummato romo dam maksite badde takajiram dum mon barbanne tur digale contribution in kenya sanum dollara chan dama buuna jetti dollar shan tamay sayo kase nungen nyemben iseyu tinugoms iseyu kan tingone jeru garu dollar shan tamay sana malgo chuden dawu ture kan jeru ga fibrat atawo male dollar shan tamay ronji retiyu bara 1991 sudan turan begi ke saturani garadanani garamulata ke saturani dollar shan tamay sun turu bar ok apso of retir kan no tingura turan wande vi isasana danang urat wonni tanir garu wantunu be no na brane ni ango argachumiti kanuti wanita ummato oromo tu chumkurfame ammo chumkursa kan jala bawe oromo no fino bultitti kapso kan tifumna gafa jerri kunu fani tim lam manga fa dufu nuti malubanne e jara kana wajin kindomina ma bona ge sanjere wajine chat kindomina diaspora biye bakke wajini so chi biye ke sa wajini kana bawo ta tawuti kesattu waramotu ma kesi jiratan ti war tim lam ma sono rakam doktora biye fa kun kindem kindomina sati neetini bakka gaudan da jenne abdanne gafa du fani mo sanfuratan mo eye yo gara kan te gedere ma sila you can barbanu ana branin kan barbanu branin natte seto gudda ministere kan tawuf miti toleran na ke wan ministere to ko tawuf miti ummato oromo tivi ababi yuma na merkana u jenne ya na wande vi isammo karajara kan ayu arga chudande ne wande ne vi jara kan ra tabdi kan ne cha rabbi nagaratu nun kane sine mamat so ango arganne ango wan amne wan kisar renqamnu wan de gerre fis wan kisar renqamnu kayom tikenya wan umato oromo tirade tujira umato oromo de famma gutu tikapso ne je neture amanyu kapsa ajira digale kanavi ega namya ka abi namya kalamma namakashi maldi namota kata kale uma namota ka jajjabon kun ega kaani biwa kesata ani muranno da ummata kana geggesu nan da geggesa kase garganne o isanu nuftau wannuti waggaba yetti damane kana isanu yunu geggesu danda wenne sattilanne cha that is why akaitin wadana kaitinin tai jara kana tubakannu gaudanda wanjenne sana amma yokadan bakannu gaudanda shakki to koin kabo mali wagga afur kana geza
ibidda keessa darbaniiru waan ta'eef. Kanaafi tokko gaabbiin isin jiru, kisaaraan isin jiru, garuu abaawo qabata jedhee, sultaana abaawo dhaqee qabata jedhee akkamatti beekta barra. Akkamatti beekta, akkamatti dhaqee qabata. Maanni akkamittiin namni tokko calluma dhiyaa asmaraa ciisee ta'e dhaqee qabachuu danda'an hin danda'an waan hin danda'amne beeku. Garuu ajiraattu qabu, sun sun ajiraattu waan jedhuun keessaa walitti haasaa turre. Hoogganoota miseensota hundumaa wajjin goomsaan sun akkuma jirutti ta'e abaawo kan jedhamu jira. Asmaraa jira jedhee uummati abdatu, uummati abdiin kutin kan jedhuun turre jechaadha. Kana dibira.